لكن Okay. Hey. Ma maal taate? Qabaan qabaan guuttu. Qabaan guuttu. Tattaaffisiin tamam. Tattaaffisiini. طيب تسقف سيفين ما Gadhiis gadhiis gadhiis. سيفين ما Gadhiiftee naa himta. ما Mijoo. برسي قبان بريد Gadhiiftee maal? Dhugumaan ahamsa nu si geessa. Mijoo maal taate? Sin maraate isa? Mijoo. Sin maraata. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya kam nagaa jirtanii baga jiraattan alhamdulillah galata rabbiiti. Aywa anis dhiyoo tana isinirraa dhabamatiin jira san sooshaal miidiyaa kanarratti bahutti hin jiru. Maaliif yoo jettaniif yaani mushkuna wayiitii fi ammaan tana eessatti argamtii manni kun mana durii miti jechuun keessan hin oolamu. Wanni niin anis asitti argafame Mustafaa mana kana waan beektan na fakkaate ani manni isiniif haariyaa miti. Mustafaa dhaan barbaada dhufe maaliif Mustafaa xiqqishoo ani baatii takkaa'u guyyaa 15 akkana ni ga'a. Wal dubbisuu turre waan wayii irratti walii haasofnee walii gallee xumurree jirra. Waan irra walii galle sana irra tamaamaayee walii gallee naan je'eetiti waa hunda eega fixannee booda dhiyoo tana guyyaa 2 ni galaan kaasu telefoona. Wanni inni ni galaan kaasneefis hin beeku waan isa godhes waan qabu waan isa irratti illee hariyoon jiran takkaan hin badii irratti hin qabu. Maaliif amma maaliif telefoona ni galaan kaasne sababni makiinaani telefoona ni galaan kaafneef maali jeetiin isa gaafachuu dhufe akkaan mana isaa dhufellee inni quban qabu. Malattus yaani eega waliin haasawtanii dhumtanii awu telefoonni si galaan kaasu akkamitti mana kana seentee jechuun keessan hin oolamu. Ani saahiba isaa nama yaani akka obboleeyyiinitti gartee hojii deeman yeroo hunda hojii argaman isaniin qulfii isaa irraa naa fuudhiyyee irraa naa fuudhin jennaan sababiin isaa qulfii ni qaba jechuudha. Ni qabdaannaan eeniin qaba naan jesaniifuu haajaa wayiitiif hin barbaada daruuriin akka inni hin jeeni. Akkasitti taa'ee tamam jeen akka inni Mustafaan an akkas dhufe hin qabu quban qabu mana isaa taa'ee ammaan tana akkan isin sabiraas godhee manatti taa'ee isa eege jeetiin saahiba isaa irraa fuudhee beete saahibni isaatillee yaani akkana waan naaf isa gidduu jiru quba qaba jechuudha yaani haasawaa fi waan irra walii galu waa hundi quba qaba jechuudha inni akka obboleeyyanitti waa hunda rakkoo fi bal'oo waa hundi waliin haasawan jechuudha. Tana sadii isiniin hin jiru waa'ee isaa waa'ee keenya. Sila naaf Mustafaan akka wal dubbisuu turre quba qabaachuu baate qulfii mana akkanumaan akkannee seenuu natti hin dhiisu waa hundi waan quba qabuuf jechaadha. Saniifuu ammaan tana kaameraa kiyya kaadheetiin Mustafaa sabiraas godhee ulallee qollofeetuma isa eega banaan dhiisu akka yaani maaltu bane jee yaanne qollofeetuma qulfii irraa fuudhee taa'ee isa eega. Sabiraas ammas mush haflaa godhee maarree godhee sana osoo isin irraa sabiraas yaani mufaaja'achuu kiyya mana isaa kana sana si dura dhufee beeku silaa dhufee beeka mufaaja'an taatu awwal marra yaani mana isaa dhufuun kiyya. Sanumaafuu ani isa taa'ee mikinaanni telefoonii galaan kaasnee au sababuma telefoonii galaan kaasnee isa gaafachuu deeman. Lannoo waan takka badiidhaa yoon badii qabaadde au yaani maanuu telefoonii galaan kaasnee isa gaafachuudha dhufee mana isaa taa'ee isa eegu jira. Kaameraa kiyya kaadheetitiin isa eega. Kiyya daraartuu ati ni maraatte naan hin jedhin agara. Ani hanga waan telefoonii galaan kaasneef mikinaanni guyyaa sadi guutuu nan dubbisiniif halkan 2 fi guyyaa sadi guutuu nan dubbisiniif maaliif yoo inni gabba iyyee naan jiru ittiin dide jechuudha qabadhee ittiin dide hin bahu hanga waa hunda gartee isin duratti hin gaafadhu mushee isin duubatti illee miti. Yaani sababni telefoonatti nagalaan kaasnee guyyaa sadi guutuu bakka inni itti dhamame garteemi isin duratti hin gaafadha. Daawwattootaaf daawwattoota kiyya du'aa hidhannaa jabaadhaan isin hin jaa. Amma keetiin kaameraa kiyya kaadhee isa taa'ee isa eega. Surprise! Maalak jinni argite? Jinni argite? Salaam alaikum. Alaikum salaam. Jirta? Jira alhamdulillah. Maal asii goota? Maal asii goota? Maaliin asii godha? Suma salaamiyyeetiin dhufe. Maal asii goota maal? Gaafiin akkanaa? Namni kami nagaa afaan namaan jaawar. Maali maal asii goota maal? Nagaa hayyee ta'a. Amma nagaa fattaa dubee eegaan asiin jee booda. Ayiwaa jechuun maal asii goota? Manni kun yoo kiyyaa kiyyaa kiyyaa. Manni kan kee duraan keeti bas ammaan tana kiyya ta'uu deema manni irraanfatte? Maal asii goota? Maal irra deebitaa sanumaa? Maalak? Maali? Eenyu wajjin dhufte sila? Akkam eenyu wajjin dhufte eenyu laalta nama tokko hin jiru al. Ha? Alaayish khaayif. Mucoo sodaan qabu kama inni wajjin dhufte. Akka manyu fi fin dhufe kameela kiyyaan hin dhufe. Dubo Aywa. maal dhufte? Wanni hin dhufe immoo hajuma wayiitiin na fide. Sammalatti manni kun kiyyaa jechuun maal jechuu keeti? Yoomirraa kee ta'e? Akkam akka ati kiyyaa taatu wal waan tole na haasofne jiraame? Amma waan namni nama gaafate nama himamanii barga jedhanii. Tamaam akka akkaataa akkamitti kana jechuu dandeessa jettee bire? Duraan maal walii galle maal uff Maal walii galle? Maal walii galle? Laa wallaahi. Miknaanummaan telefoona ni galaa iddoo halee fide gadda hojjete guutuu. Mikyaanni? يعني ايش السبب؟ مالف تليفوني قال خاص ضده. Bilbiltee turte? بلبلتي ترته واتساب بلوك بلوك نقط ليش؟ Waakii waatsaappi bilook hin goone telefoona xixiqqoo allaqee wanni ta'e. اه تليفوني على قمته بلوك قد درارت ما بتشا مي Eenyu argite gabiraa? ها؟ Ana waatsaappi seen argite kaawwan. ايوه ايش انت؟ Duba مش معقول اصلا تليفوني علقيتي بلوك نمو قد ايوه على قمت مش متصل Laa eenyu bilook si قلت تنجرو مياما. Bilook nama godhe eenyu siin jedhe amma sana amtaa ayyee san na gaafachuu dhufte silaate. ايوه Maal na gaafachuu dhufte? ما لنا قافش رفته قيان سلا بدت خلاص نخاس نقول الدانا نجت دياتي قيا ما يقافي بر. Duba ما عرفت تليفوني يعني ما عرفت تليفوني لا هدا مالي رد وني رجع جرم تمال اقنعني يعني هو انت كان تبي فلو ما خن. Taani maal jechuu keeti amma yaani yoo ni kaase godha siin jedhe guyyaa san si wajjin haasa'e kalaas keef yaani maal jechuu ree? كيف يعني كيف جتو انا مالي جيمي ده Akkam? انت تتبتني ره Mucaa maal si taate? Si taadhaan? تيجي شكرا انا مش انا. Ani maal jechuu itti taphachuu jechuun walumaa gala ammaa jechuu sila. لا اما دراني يعني بالمفتوح والفنان عن جتامي. Siin jedhoo انت خاص والقول ان انا عن جتامي مكراني ما انت تعرف مثلا ديانا تليفون نجي خاص ديف مال. Ani wal fuunaa siin jennaan guyyoo takkatti illee telefoona cufachuun qaba jechuu kalaas. ويا صديق قلت له طيب. Duuba guyyaa sadi micoo ji'a sadi yoo cufadhe telefoona fakkeenyaaf maal wal. لا ما لك حق تلفونك ما خاطرك يفت لو انت مريض يو واتاتي يو سدك ايوه تلفوني يو سدرا بدي ايوه لكن كان ولا فاخاتي تلفونه هي بتشا بلوك قوتي يعني حاجه مش معقوله. ايوه هذا راسك بالتومه. ايه hojiirra dhiyaadha nama. الله يعينك. تمام برد Keessan juma ee rafee du'aayii godhee maal ta'ee raahesseen dhufu. دعاء مالك ما راح دعاء مالك تنجران أنا ديرو قربا مخينات ديمو مال تيمو وامي قايدة تلفون على الأقل أنا بخير يا إنه مقل أخاف إنه من اللي قان قبا. Saallee nama yaadu argate noo makiinat deemu maal jedheemi. طيب يا سيان إنه يادا. لا. طيب الآن خلينا. Xiqqoon jarjarte. مال تنجران. Naa yaaduu kana. ليش؟ Ani. شوف يا أخي أنا تكون بخير. سنتقافة تمام لان قلت هيام تمي. تمام. مالتو جرس قلت. Mucayyoo gara galiinsa ofirraa laaluu isaa namni. Hay. ما الفرع لالت أنا Ah. ما فرع لالت. مفعول أنا فرع خاصي خبرة في خاوجرة. Ati moo? ها. Amala kee kanaa fi adeemsuma kee kana waa hunda ofirraa laaluu isaaniin kun koyi. صدورة دايما تدوبا كسرنا لا لا تمسح يا كم. أما سيب Kai deemu kaakkooti sanitti. يا أخي أما أنت لما تان دكوبسين. Amma ofii mataa dhukkubsaa. دبيك وفانا دبسي. Dubbiin kun akka maali kaayee? Maal feete? Ajeelchi. طيب يعني وانت سدات مو مالي وان راس سدات نايم ري. Maali? أنا يمكن يعني كأكما تخيا بيخدو قبر سدات مو مالي شوف يا قبر سدات تاسي مو مشكلة أنا هني خنا Maal kennite? قبر سنة أنا ست خنا أكو رخني جيست. Miskin. Meeqa? كيف يا ناس كني مالك إيش البرودة هذه؟ Akka har'aa أيوة تمام تمام تمام. يا أخي مني جدنا. تمام أيوة أيوة أوفي jedhe michoo. مالي نوفاني مخينان أوف جرمو مالي أوفي. Itti gabbaree maal maal maali? يعني أنا يو بدلها نافت أنسد أبو الرقا كسمة خنورة ناجرة. Gabbara kennu si wayyami. Yoo afaan kee adabattee jalliftee teettoo si wayyu. ليش أنا فانك يا دبون قبو؟ Jechuun kiyya nama uumaanuu telefoonni firmaa cufamee maal maal jechuu kanaan immoo hin danda'u beektaa waan akkana kana danda'u. An kophaa tana danda'an shuuf nama eessa deemte eessa galtu maal maal naan jedhu hin danda'u taqa'e. An sawwai si gaafadde. Dhagaye gaa sanirraa immoo dura Waan fedhe wajjin haasa'u maaf cal'isee mucaan kun jechuu dhiisee. Mee ammayyee ka'ii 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 deemmayyee. Hin deemu maaliif hin deemu? Maal goota? Maal goota? Wanni si gaafadhe mushu baalagummaa fi miti. Yaani nama telefoon akkana dhabame tokko gaafachuu waamuma jiraati. Kophaan bare kophaan bare akkas ana maali si dhukkuba akama keessa si maraammaru? Shuf anamma si marammaruu maal maalii kana? Tokkoffaa amma mana kiyya jirta mana kiyya jirtallee beeki waan biraatillee miti afaan dhedheerachuu kanaaf silaa amma takka qabee akka ati uuu jedhaa mana kana baatu si godha. Onna afaan kee gabaabaadha. Isaan dheeraa afaan kee. Dheeraatti na. Maal nama maxxansita gaa? Maal si godha maaliif seete? Maal ibsite? Aywa. Akkam. Egaa maaliif seete dhiira dhiira taanaan mee qonna agarsiisu waan itti nu gootu. Akkana Mustafaa. Shaana barbaaddattaa shaana ni jira maal? تحدك سكي والله دقيقة. بكسر يدك Nuti. كيف نتي Dallaa quuftee farree deemuu didde alan keellee hin jibne tamam. ما انا فوتا جرت ران ديرما انت نغر سيزين جمله وين شانا اي ديرما انت فرا دبد شانا نچت انت انا بانا جذبا Dhiirummaatti yaa miira. Harka harka gadhiis. بس ان كان بانا Gadhiis. Gadhiis. ديرما كان جاما Kana dhiirummaatti yaa qoy gizee si garsiisu. Gizee si barbaaddeetti miti. ديرما شانا شانا ديرما اوت Shaanaa miti miti. Shaanaa miti dhiirummaan mi? Qoy. شانا خنمت وان وان ديرما فرا دبد فكنين Okay. Hey hey. Hey mee. مالك انا يركب Kana waliin dhiisee. Hey ol. Ma maal taatee ibsata? Qabaan guutu. Qabaan guuttu. قبان قلت Tattaaffisiin tamam. Hin tattaaffisiini. طيب تسقط بمسيفين ما Gadhiis gadhiis gadhiis. سيفين ما Gadhiiftee naa himta. ما Ijoo. بس قبان بريد Gadhiiftee namaa himta tamam. Dhala irratti harka ol hin fuudhan tamam. اكون مالي دبا Kuni. عندي ما وان برات سرا بربادا شارع سرا بربادا Shaanaan siraa barbaadaa? ايوه Kai kai wanni barbaadu sun hin jiru. Kai. سنن كم دراتو فرا دبدا شانا فدته لغمان خمسة نص جيسا Mijoo maal taate sin maraate isaa? Mijoo. سين مراتا قبان بري Amma sokka. مريض نفسي Nassi maal mijoo? ايه An si hidhee si jala si garafaa يا bu'a. اخي انا اقول فندفه وان برات فندفه ملاوي Mijoo hin jiruu siin jedhe onnate dhufteef sun. Inqabdu reessa silaa qabattee shaanaan naqee takseen dhiirummaa inta agarsiisin jee. Ish laa harka akkana gootame yoo gawwaati harreen looni. Amma dhiirummaa ta'e si agarsiisuu barbaadde? Ha? Inqabdu reessa. Oh, dhiirummaa ta'e si agarsiisuu barbaadde? Mana akmaa as geesse mala wallahi maanak xabiici inqabdu waanuma dhiirummaa yaansanu. Amma maal feete? Waan hin fedhan fedha. Dhiirummaa ta'e akkana agarsiistuun barbaadan mushaanaan natumoo. Mijoo. Kan horkisiistu. Saa fayyaa Shaadhu qabda. laga gadi bu'e maqaan kee daraartu mijoo mijoo. Akkana Mustafaa si qabatte. Kanaan baatamu hin baatu. Ulfinatti Eenyu kabajaadhaan. Kabajaan. Kabajaa. Eeywa. Siin na fide duraanuu hin ba'u mana kanaa gad siin na fide. Sin na fide hin ba'u. Aywa hin ba'u aywa. Maal godhoo? Manaan naa ta'e. Nasi ta'e. Kanaan fi. Tuni tuni tuni. Tuni akkas taanaan mana si ta'e. Hayyee Waa meeqaan naa ta'e mana bichaa miti. Hayyee akkas taanaan si maa bu'aa ta'u. Taa'e. Ee deema duraanuu isin dirtoruma faayidaa qabdanii miti baafadhu deeme akka dhala. Dhiira dhiira dhiira. Daawwattootaa fi hordoftoota kee kun waan mudate isinuu harkitanii jirtanii. Manatti illee jala dhufnaan akkamitti mana dhufuu dandeessee manni kun mana kiyyaa mirgatti hin qabu jee dhiirummallee na agarsiise jennaan. Yoo gowwaa ta'e irrallee ani ka'ee shaana fudhatee shaanaan na tume. Saniifuu amma viidiyoo illee akkaan waraabu jiru inni quban qabu jechuudha. Viidiyoo kanas fuudhatuma saayuma sattiin kan akka inni chaanara isa gadhiisu. Dhugaadha telefoonaan isa kana natti jijjiirama jijjiirama kabida isa immoo ilmi dhiiraa keetiin ana jee dhufe mana kanaa gad na baasuun. Sanaafuu daawwattootaa fi hordoftoota kiyya ani dhugaadha anis lubni kiyyam keen akka kanaa miti ani aara dhufee mana dhiiratti akkamitti diddaa maalii akka kuni jechuun keessaniif hin oolamu an kana isaatu na aarse. Isaa sukkaraa fi daqtiin akkaasee histii isaatiif dhufe mana taa'ee isa eeggadha jechuudha. Ammaan tana yoo akka ilma dhalatti akka intala dhalatti yoo akka ilma dhiiratti fira dhaabwanni kana yoo isinirra dhufe fira dhaabdaniituma akkanaa murteessitanii hin barbaada. Guyyaa sadi bichaa kan oofe hawaa hundaa waan godha yoo san dadhabdees kaanii maal jaaniin gaafaan Oromootti gabbara. Sayyoo daddabdallee keessa kiyya keessa anaa kannaan jeensiitu warra keenya geessa. Yaani karaa hundaanuu gizeen ana isinitti dhufe asin nagilaa milliqa asin nagilaa milliqa amma yoo mana dhufee dideef eessatti hun amma yoo gabbees amma akkuma amma ulaa darbee ce'ee kutaanatti kuteetuma deebi'a mana bakka irraa dhaquu hin qabu. Hordoftoota fi hordoftoota kiyya dhiirummaan agarsiisii gizeen jeensaniis مش خايش على النتمو او جبين سنة قرسيسو يعني تنا سنة سنين جوز بيتني لكن مو يعني زين كز جنسا ونو ما انت كاوت اندقا من انكم جوا كان متمو ملي يعني تكم كمشكلة هو تسكباتشون كابو يو مشكلة هو كباتي سدواي ناقول سنين جعل لأنه كفياتو يعني إنه ما يو أنت فايدان كم سنيفاني يمكن مشكلة وهي ركو وهي كباتشون ملتيسا sammuu tana gibaataa si beektee akman si geesse jeeti yoo inni naa hayyame dirqitti shorreessa mushi naa hayyame talaan isaan gaafa hayyaman isa gaafadhaa miti dirqitti isa shorreessite naa akama isa geesse isa maraamara laannoo gurbaan nama yaani nagee hin qabu silaa nagee qabaatee hangaanin silaa dhiirummaan agarsiisa juu hanaa shaanoo buqqisee numaa haarabaa luqqaasee adda natti hin ce'u. Saniifuu dirqitti akama geesse maraamara yoo innummoo mushkilaa wayii qabaate faayidaa hin qabaanne anuu itti naajumas musee sanitti dhiisee biraa baafadha. Yommuu inni nagaa qabaate akka lazaqatti itti maxxanee jechuudha illee buqqa'u. Saniifuu daawwattoota fi hordoftoota kiyyaan ma'a salaama.